wannana gammachiise keessa jalqabuma dubbadhee jedhee expensive reportii asiin dura waggoottan hedduu Ameerikaan baaste keessa reportiin kun extremely bal'inaan rakkoo Oromiyaa keessa jiru tutuqee jira. Reportichi suuraan inni kaasee namatti mul'isu rakkoo guddaa biisan keessa akka jiru. Warri mootummaa irra jiru aangoo harkaa qabu from false disappearance nama butaadhaan manadhaa keessatti ammoo rakkoo adda addaa namarra geessu extrajudiciary kan jedhanii qajeel qawween kan nama ajjeesan waan tokko malee waan hedduu barreessee jiraan akka ilaalcha biyyatti reportiin kun obviously reportiin is a department extensively research waan ta'e. Kana garuu bal'inaan waa'ee Oromiyaa irratti inclusive godhannatti fakkaata more than ever plus gahaa osoo hin ta'in kan durii irra baay'ee wayyaa jedhee ilaala. Reportii waggoottan sadan dabre keessatti haga jijjiiramaan booda yoo ilaallee jenne reportiin kun akkuma duratti siin jedhe harka hedduudhaan irra deddeebi'eetiin Oromiyaa keessa butaa irraa jalqabee nama butaa waa tokko malee security force nama fudhatanii akkasumas ammoo mana hidhaa keessatti waggoota hedduudhaan fakkeenyaaf warra abaa'oo keessa jiru. Kan reportii hima waachiin baasee olaalte jedhee hanguma murtiin murtaa'ee haa bahan jedhaniin booda security force achitti nama hambisanii mana hidhaa irraa mana hidhaa biratti looyer otoo hin kenniniif maatiin jiraatu quban qabaatiniin akkasumas mana hidhaa keessatti torcharii adda addaa akka godhan bal'inaan kabar godhee jira reportoota akka nama jala deemee jiru tokkotti olaalee jedhee baay'ee gaariidhaan jiran garuu gaafatti gaafattee fi gahaadha kan jedhu of course itti iyyuu dhiyaatu hin danda'u. Wanni guddaan rakkoon Oromiyaa keessatti dhaabni gahaan rakkoo uummata Oromoo yookiin Oromiyaa keessa deemaa jiru kan kabar godhaa jiru hin jiru. Reportii irratti olaaltee jettee Human Rights, Ethiopian Human Rights Commission harka guddaa ammallee noorzimatti fokus godhee jira. Garuu relatively wayyaahee jira akkuma DRL kanaafi State Department reportii kanaafi kan Ethiopian Human Rights Commission reportii jalaallee juma dabre kana baasan keessatti olaatte relatively improvement gaarii qaba garuu gahaa jedhee hin dhaleenii ilaalu. Wanti dhufuuf deemu mootummaan Ameerikaas ta'ee mootummoota addunyaa jechuudha. Yeroo mootummaa Itoophiyaa wajjin gadi ta'anii mari'atanii waa'ee economic development mantii ta'ee waa'ee climate change ta'ee akkasumas immoo waa'ee mirga namaarraa ta'anii yookuu haasa'anii reportiin akkanaa kun akka fakkiitti achi dhufeetiin badii mootummaan kun qabu badii bulchiinsi aangoo irra jiru kun harki isaa maal fakkaata gochaa mirga namaa irratti maal fakkaata kamii fi development irratti akkuma namni baay'een beeku biyyi Itoophiyaa sun kadhaa guddaa keessa jirti IMF dhaa fi World Bankii wajjiidhaan akka mallaqni gadhiifamu jechuudha. Reportiin kun mallaqni kun gadhiifamiinsa isaa irratti impaaktii guddaa qaba jechuudha.